Sagalee kee miidhagsee ati kennaa addaati Waaqayyoon nu badhaase. Utubaa aartii ammayyaa abbaa seenaa bareedaa yaa abukaatoo haqaa sagalee saba guddaa. Onnee keenya keessatti mana jaarrattee qabda si jaalannaa siini boonna yaa goota yeroo hundaa. Bakkalcha aartii Afrikaa goota Oromoo yeroo maraa si jaallanna si kabajna galatoomi yaa. Beekamnaa walii hoogganamuun beekamnaa. Kanaaf inshaallah akka sagantaa gartee biraatti, akka sagantaa biraa gartee qaamni nageenyaa dhufee gartee nama tumuu fi nama kaasuun hin jiru kuni. Kanaaf ifumaa if kabayne akkasitti kabajaadhaan akkasitti yoo bakka walii gallakkifne hedduu bareedaadha. Inshaallah kabajaa guddoodhaan dhiifamaa wajjiin inshaallah isin gaafannaa. Dirqamneeti malee silaa isin hundaa'u gaaddisa jala isin teessuu feena. Baarakallahu fiikum. Akkasitti kan nu hubattan isin hin jennaa, sharaa san guutuun nu gallakkiftanii akkasitti inshaallah koree keessummeessituudhaaf akka ajajamtan gamanumaan isin gaafannaa. Abbaa keenya Rabbi rahmata haa godhuu fi Ayyee. Ay, mata. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. Abbaa keenya Rabbi rahmata haa godhuu fi nuu fi nullee guyyaa keenya, guyyaa gala keenya Rabbiin nu haa tolchu. Gala keenya Rabbiin nu haa tolchu. Obboleeyyan islaamaa, lubbuun dhalatte hundi gaa ni duuti. Hunoo gaa arra guyyaa abbaa keenya akkuma arra dhaabbannetti nuti hundinuu akkanatti guyyaan keenya as deemu jira. Warra gartee duniyaa tanarra gaafa jiru khayrii carraaqqatee Rabbi nu haa taasisu. Abbaa keenyaaf Rabbi rahmata haa godhuu fi Egaa inshaallah jiddumaanuu yoo dhiifama naa gootan, abbaa keenya ka Gursum irraa dhufee, biyya gartee abbaan keenya itti masgiida ijaare, keessummaa achirraa dhuftee jira. Mee ammaan isin afeera, kootaati inshaallah ergaa qabanii. Gursum jechuudha. Gursumitti abbaan keenya Ali Birraan gaafa jiran masgiida ijaare. Kanaaf hawaasa kanaaf akkasuma uummata islaamaa bal'aadhaaf ergaa dabarsan qabanii inshaallah gaamee ergaa isaanii booda carraa kanatti kan nu dhabuu mala sodaadheeti ammas Booda kan yogguu isaan dhufanii Dhageeffadhu. Barbaada maaliif ji ijoollee isaaniitii fi warra achitti nu wajjiniin godhee jira ni beekan. Muraad faan si gabdi Amma hogguu isaan dhufanis ni himtaaf ammas ammas ni himaan dubbadhu jaa. Ammas dubbadhu. Hogguu siis na himta. Ayyee, ayyee, ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. إيه رب رحمة أبو خالي برا، إيه ربها أرى رمو. آمين. جنتها ربي ساكن نيسو. إيه قرسم الراهن يعني محمد حسن خطبيتين جامع إمام مسجد علي بران نجارتين إمام يجو. الله الله أكبر. أكبر. الله الله أكبر. هذا ساتيتو دتشي نوخني. Waan inni jee dhaggeeffatu. Egaa akkas akkas. Haati isaa dachii nuu kennite, anaa fi Sheekh Muusaa nu taqabbalchiiftee Ayyee, ayyee. Muka irra ijaarranne jechuu, qorqorroodhaa fi mukan. Mana akkasii irra ijaarranne masgiida osoo akkasii itti salaataa jirru, Aliin haati isaa guduutee achitti awwaallee Gursumitti gaafa san waliin hogguu awwaallee jaba turre. Booda amata 2 dura jechuudha. Kana masgiidaan jaaruu barbaadaa jechuu dhageenya jechuudha. Eenyu kan Allahu akbar. Intala inni eessuma tahuuf anis adeeraan tahaafi isiisaniitu sa'aadee eessumoo jetteen dachiidha aayyoon tee kannite kan masgiida irra jaaranii irra salaatu jiran sanii jira. Masgiida mukaati maaliif fi masgiida saniin guddifneefi jetteen. Allahu akbar. Artirraa ka'ee haya mee eessumoo waan ati jetteniin godhaahi, mee masgiida san koree masgiida saniitii fi imaama masgiida sanii naayaamii jeen. Soommana kanaa miti, soommana amata dabree jechuudha. Soommana irra kunne kanaa mi kaan keessatti. Osoo soommanni hin seenin dura baatii Shacbaan bara 1441tti nu dhufe. Guyyaa san soommana san keessa wal mari'anne jechuudha. Aboo mee masgiida kana xiqqollee taatu isiniif hin tolchaa mee nu geessaa je'eeti masgiida san dhayne. Masgiida keenya kana hogguu geessine ni laale. Akkanattiin barandaa kanaa fi koorniisaa fi ifii waan barbaachisu dallayaa fi kanaan isinii godhaa je. Marhaba Aliyoo fayyaa deeyi, laakiin cinaan tokko bulukeetaa fi dhagaa tahee cinaan tokko mukaa fi biyyee tahuudhatti wal dhibdii, siloo guutumattuu masgiida kana nu jaarte hoo hin jeen. Akkas taatu injineera yaammadhaa jeeboo isiniif hin godha. Allahu akbar. Allahu akbar. Injineera fidaa isiniif hin godhaatii waan itti ba'u haanaa lafa kaayuu jeeboo. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasitti injineera yaammannee injineerri ilaalee inninis injineera biraa fidee walumaanuu qiyaasanii guutumatti masgiidni diigamee masgiida guddaa nu ijaare jechuudha. Allahu akbar. Allahu akbar. Kan akkanatti dheerinatti mitira 22, bal'inni isaa mitira 12n nu godhe jechuudha. Allahu akbar. Akkasitti nu ijaaree mitira 15 ifi 22 kanaani nu ijaare. Allahu akbar. Allahu akbar. Bulugeeta asii hin ufee kan jabaa kan cirrachi waan hidhaa san xaxaridha saniini nu ijaare jechuudha. Inumaatu akka fooqii tahuttu nu godhe. Rabbiin qallaa jannata keessatti rabbi haa jaaruufi. Tanaafuu nuti inni kun rabbi rahmata haa godhuufi tana nu godhe jechuudha. Akka aanaa Gursumitti magaalaa wanni sababni itti nu tahe maali? Naafi sheekonni ulamaa'in achi cinqanneeti masgida san maqaa baafneef Masgidul Maqfiraadha. Maqaan isaa Masgidul Maqfiraa. Sababni itti baheef maali? High schooliidhaatti dhihaata. Joolleen high schoolii qaraatu masgiida fooqii masgiida nuti qabnuu fi masgiida ganda keenyaa kan olii yotti sagadan salaanni guyyaa jum'aadhaa waan ijoollee dhibee bootaa dhabne hoggu dura. Bootaa dhabneeti aboo ijoollee tana dhiiroo akkam goona? Mootummaadhaan iddoo mana barnootaa kana keessaa waan ijoolleen itti sagaddu masgiida jaarraa fi nuu kannaa jenneeni, tuni waan ammayyaadhaati, tanaafuu hin barbaachisu, uummatanaa mee rabbi isin haa kannu nuun jedhani, rabbiin nuu kanne jechuudha. Masgiidul Maqfiraa ijoollee barattootaati itti sagada amma guyyaa jum'aadha. Allahu akbar. Irra guddaa ijoollee high schoolii qaraatuutu nuuf itti sagadaadhaa jira. Masgiida maqaan isaa Masgidul Maqfiraa, masgiida aati Ali Birraadhaa bootaa nuu kannitee Ali Birraanis nu haarayomse, rabbiin isaaf haa haarayomsu. Khayrii argadhaa. Kunoo tana wanni inni isin beeksisuudhaaf ol bahe warra gartee nutilleen khayrii dalagu akkuma inni khayrii dalage sanitti kaatimaa toleeti rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Ee waan keessa dabarre hundaa'uu dhiifama jenneeti karaa rabbii deebine aninin toobadhe huunoo masgiidaas jaare akkasitti jeeti waliin itti sagadaadhaa turre. Amma seennaa soommanaa eeyba gooneeti soommana kana jechu dhufee kunoo footoo isaa ijoolleen idilee nuhu kaasanii jiranii arkuu ni dandeeysan jechuudha. Ragaan kanuma. Tanaafuu nuti galata guddaa qabna. Rabbi haa toluuf, rabbi haa araaramuuf, nutillee karaa san rabbiin nu haa qabsiisu jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. إيه شيخ ني خينا هاغلتومني غاي أبا خينا رب رحمة هاغدو في خير إنسان غافا جرن دلغتن ربي غرتي ميزان حسنات ثاني خيس ربي ها خاوف جنة إن شاء الله. غا إيه سكنتان غنا جل قبدي خناف نمني هندن إن شاء الله بكنو قبدا إيه داني خاتي. إن شاء الله. بارك الله فيكم. Amiin. Amiin.